Dhaamsa toltuu dhihaadhaa beekumsa horattu. Rakkoo lammii teenyaa irraa usuun ta'u xiqqaa guddaan nama hundi haa dhagahu, mee rabbii gaditti waa xiqqollee ta'u irraa wal mari'adhaa waan furmaata ta'u. Callisuun hin ta'u waan yoo seetanii rabbiin nuuf dhagaya tollaanuun iyyaanii. Yaabboleeyyan kiyyaa isinittiin iyyaa, du'aa teessanii sagalee nuuf tayaa, rabbiin nuuf dhagaya tollaanuun iyyaanii, rabbiin nuuf dhagaya tollaanuun iyyaanii. Xiqqaa fi guddaanis warreen jirtan hidha rakkoon keessa jirtan nanaafis rakkoodha. Haalli keessa jirtan hedduu ulfaataadha. Malli isin malan shiraa fi sharriidha. Rabbiin cancel godha. Waan isaan yaadanii rabbiin nuuf dhagaya. Tolaanuun iyyaanii. Daa'imman faahiitee warri hin beekne duudha. Keenyaan nu tuffatee alagaan maal godha? Anumaan danda'uu rabbiin siniif kadha. Bakkuma jirtanii fayyaana argadha. Isiniif dawaadha. Bishaan gadhuydanii rabbiin nuuf dhagaya. Tollaanuun iyyaanii. Rakkoon mana hidhaa yoo himan hin dhumtu. Aduu bahan arga yeroo isiin seentu. Bakka ciisaan qaban dabareen dhaabbatu. Uffata tokkicha waggaadha jiraatu. Tana jiruun isaanii akkatti ulfaattu. Rabbittiin jabaattu. Dandayaadha inni rabbiin nuuf dhagaya. Tollaanuun iyyaanii. Ahaa. Kuusanii hun qabu garaa kana nyaatu. Kan uffataaf qabu peestaalii ciccittu. Manni haala kaahu kan achi maraatu. Hedduudhaatu jira warri lubbuun baatu. Rabbiin haa raamatuuf. Ahlii shahadatayni rabbiin nuuf dhagaya. Tollaanuun iyyaanii. Yaabboleeyyan kan koo isinittiin iyyaa. Du'aa teessanii sagalee nuuf tayaa. Rabbiin nuuf dhagaya. Tollaanuun iyyaanii rabbiin nuuf dhagaya. Tollaanuun iyyaanii. Dhaamsa tokkoon qabaa gama dhumaa irratti. Rakkoon biyya Suudii hedduudha ulfaatti. Nama keenya laalan akka namaatitti. Tanaaf nu ari'an akka bineensatti. Qabanii nu darban mana hidhaatitti. Jiruun nu jirannu jiruu bineensaati. Yaa obboleeyyan koo dhagayaa takkitti. Biyya fiitiin tolti. Jiruu fi duutinii rabbiin nuuf dhagaya. Tollaanuun iyyaanii. Irra caalaa ammoo raajii tana taatu. Namni asii galtee baharaan deebitu. Rakkoo keessa baatee xiqqollee yaadattu. Riskii rabbii kennaa yaa nama amantu. Qooda kan kee malee deemtee fumaan fuutu. Gorsi kiyya xiqqoon gurra haasi guutu. Osoo ijaan gartu lubbuu tee miidhinii rabbiin nuuf dhagaya. Tollaanuun iyyaanii. Yaabboleeyyan kan koo isinittiin iyyaa. Du'aa teessanii sagalee nuuf tayaa. Rabbiin nuuf dhagaya. Tollaanuun iyyaanii rabbiin nuuf dhagaya. Tollaanuun iyyaanii rabbiin nuuf dhagaya. Tollaanuun iyyaanii.